lukka qabdi heddu bareeddu dha qarshiin isii kuma tokkoo fi dhibba sagal jedhaniini litira tokkoo fi walakkaa dha gabayaa kallattiin gaafadhe isinii himaa jira namoonni hedduu meeshaa na gaafattani ehes soosdite kun litira sadihi sentina kuma tokkoo fi ishi meeshaa tokkoffaa dha aandi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu ashamarkafuun oromoo koguuto jirra jirtu siniin jedha warroonni burcuqqoo adda addaa barbaaddan rakabooti jookii meeshaalee barbaaddan harrallee kallattii meeshaa dhufe qabannee sinii dhufnee jirra mee hagadhumaatitti meeshaa kana ilaaluudhaan na wajjin turtii gaarii godhaa siniin jedha fakkeenyaaf namoonni hedduun burcuqqoo kana ni filatanillee ni bitatanii ammoo haalaan ittiin isinii waraabuun naame jechuu dide hedduu miidhagduu kan taatee fi akkasuma ammoo tuyyuu kalara isiin barbaadaniini magariisa taatee akkasuma ammoo tuyyuu luka qabdii hedduu bareedduudha qarshiin isii kuma tokkoo fi dhibba sagal jedhaniini amma gaafadhe kotta roobatti na gargaara dhiifama isiniin jedhan of kolcha makara jiilleen akkaataa isiin barbaadanii fi isiirraa fuudhi qadaadii taan baase. Makara jiilleen akkaataa isiin barbaadaniin hundi isaa litira isiin feetaniin hordoftoota fi kabajamtoota fi kallattiiwwan gabayaa dhufe isinii himaa jiraa isiniin jedha. Ehee isintu noo? Kunis litira adii moqorqoras. Kun dhibba jaha jedhanii kunoo ija keessan ilaala. Litira tokkoo fi walakkaadhaa gabayaa kallattiin gaafadhee isinii himaa jiraa namoonni hedduun meeshaa na gaafattanii ehees. Soosdite kun litira sadihi sentina kuma tokkoo fi ishi meeshaa tokkoffaa dha aandi ishi soosmatu kuma tokkoo fi dhibba sadii jedhanii litira sadii hedduu bareedaa dha anuyyuu kam akkanaa biyya laati galche ishi meeshaa inni of keessaa qabu hin jiru haarayaa namoonni bitachuu heddan hundi keessanuu jechuudha meeshaan isaa hedduu bareedaa dha uleet litirna. Kun ammoo litira lama jedhanii hundi isaa akkasumatti gatiin isaa garaagarummaa qaba litira tokkottu jira san qofa osoo hin ta'in meeshaalee hunda isaatu iyyuu xiqqurtaa dizaayinii kanallee ni jira namoonni barbaadan jechuudha kunoo hundi keessanuu iyyuu akkasuma ammoo isa qofa osoo hin ta'in sinii abbaa gadaa barbaadan sinii abbaa bagadaa illee namoonni barbaadan tabuna haala kanaan jirti hordoftoota fi kabajamtoota ehe sintinu ehe sinii abbaa gadaa darzan kuma tokkoo fi kuma tokkoo fi dhibba shan jedhan darzanni isii jechuudha sinii galee akkanatti ammoo tuyyuu firii jaha gimmaashni isii dhibba torbaa fi. Shantama gimmaasha adde sabammato amsa adde dhibba torbaa fi shantama jedhanii gabaa kallattiin isin gaafataa jira sinii abbaa gadaa qofa osoo hin ta'in siniileen isin barbaada ishi burcuqqoon kunillee jechuudha qoqqoy akkana zoorsi sarabu kaameraarra kunis jechuudha ni jira akkasuma ammoo tuyyuu xiqqoo dizaayinii karee fi magariisa saniin adda ta'e hedduu bareeda namoonni bitachuu barbaadan dambanyaa kiyya irraa haa bitannuu koottaa isiniin jedha meeshaalee hedduu isinii agarsiisa ihee isin kuma tokkoo fi dhibba torbaa jedha akkasii hundi keessanuu yaddaan baafadha tuni ammoo tuyyuu kuma tokkoo fi dhibba sagal garaagarummaa qabdi dizaayinii haaraya garaagarummaa qabdi kanaaf kuma tokkoo fi dhibba sagalii tun ammoo tuyyuu. Kuma tokkoo fi dhibba torbaa isiniin jedha akkasuma ammoo tuyyuu meeshaaleen biraallee ni jira isin agarsiisa burcuqqoo shaayii dizaayinii isin barbaadanii filattanii jechuudha beekaa kan amma viidiyoo raabuuf malee hedduun isaa kaartooniin jira isin agarsiisuu fi dizaayinii barbaadan meeshaa manaa maagannuun dhiifnee jettanii saniin hinuma bitama dizaayinii adda addaatiin jechuudha viidiyoo raabuun ni ulfaata kanaafarra guyyaatti isin godhee dhufe kunoo. Argitanii sarbiisidhaan dizaayinii barbaadaniin kalara barbaadaniin hundi keessanuu jechuudha xiqqoo guddoo nama akka fakkeenyatti isin agarsiisaa jira hundi isiitu jecha hundi isaa filannuun yookiin darzanaan jedhee hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa kun kan sukkaaraa xiqqaa jira guddaa jira burcuqqoon hin jirre hin jiru isiniin jedha akkasuma immoo jookiidhaan illee bifa isin barbaadantu jira rakabooti jira hunda isaatu isin agarsiisa amma immoo tuyyuu meeshaalee
ito isin agarsiisa fermuuzii jira. Inni kun sadi jechuudha walirratti. Inni kun baay'ee bareedaa kan ta'e walirratti sadi. Kun inni kun walirra sadi. Uletti. Kuma lama kanaaf hundi keessanuu yoo bitachuu eddan kunillee ni jira isa qofaa miti jechuudha namoonni kana filattan hundi keessanuu iyyuu akkaataa dhuftaniin gatiin ammoota iyyuu isiniif laallama. Ishee darzannoo walaa aandaa? Innillee walirratti firii sadii jira. Kuni kuma 1400 jedhanii inni sadii akkasuma immoo jalattillee sadii jira. Kun xiqqoo gatiin ni dabalaa jedha kan jalaa gatiin isaa ni dabalaa.